መንግስት ወይ ግደልን በቃ ማለት በቃ ልጅ በጭቃ የሚጠፈጠፍ ይመስላል እንዴ? አንተ ማስረገዛችን harakaysan tumu harakaysan sabsaba basu harakaysan guyan birri ra guru male dinatu kaum beku mali ምን አርፈሽ አትቀመጭ? በሴት አቅምሽ ምን ልታመጭ? ማደርገውን እኔ ያውቃለሁ። በቃ ማለት በቃ እንዲሰችት አርገ ህይወታችን እንዲመስቀልቅልቅል አርገ ማለት ህይወታችን እንዲከ ለምን አጨር ልጅ ያመጣሽ መንግስት ወይ ግደልን በቃ ማለት በቃ እንዲሰችት አርገ ህይወታችን እንዲመስቀልቅልቅል አርገ ማለት ህይወታችን እንዲከ ለምን አጨርሰንም በቃ አንዴ መተረ መሳሪያ ሁላችንንም እንዲ በቃ የለም በቃ መከራችን አብዝተን መከራችን ከመታበዘው ለምን አገለንም? ለምን ምን አይነት ህይወት ነው እያኖርከን ያለው? ግን ምን አይነት መንግስት ነው የመጣው? ምን አይነት ህግ ነው ያለው? ምን አይነት በቃ ምን አይነት እንዴ ሰርተን መብላት እንኳን አልቻለም ነው ወይ? ሆን ብላችሁ ነው ሆን ብላችሁ እኛ ከሲስተም አስወጣችሁ የት እንሂድ? ሁለት ሀገር የለንም፣ መደበቂያ ሀገር የለንም። ምን ያው ከተማ ልጅ መሄጃ የለኝም እንዴ ዛሬ ወረዳ ምናምን ብለው ወረቀት ሰጡኝ። ሰጥተው ነው ሄዱ፣ ስራ ሰጥተው ሄዱ። ያን ወረቀት ከኛ ኮኒ ሞቱማ የወይኔ ፍጪ የወይኔን ደግሞ ጅሬኛ ከኛ ነው ስሬሲ ጀቻ ጀርቲ ኑቲ ጅሬኛ ደደምኔራ ጅሬኛ ኑቱልፋቴራ ከናፉ ጅሬኛ ከኛ ወይ ጅሬኛ ከኛ ነው ስሬሲ የወይኔን ደግሞ ሰው ማሳቶ ነው ፍጪ ነው አጄስ ጀቻ ጀርቲ ኩኒ ኢሲምብራው biyya keenya keessatti maaltu ta'aa jira? Wanti kun maalidha? Garamitti deemaa jira? Adaraa rabbii araa mootummaa araa waan kana nu sirreessi. Nuti dhugaadhumattuu nutiyyuu jireenya dadhabneerra. Jireenyi baay'ee nutti ulfaateera. Inni kun immoo jireenyi kan nutti ulfaate immoo warra qabuufitoon ta'iini warra dhabetti warra jireenya gadaanaa jiraachaa jirutti mana kiraayillee kaffalachuu hin dandeenye. nyaata nyaachuu hin dandeenye jireenya isa waggaa lamaa waggaa sadiitii fi isa katamaa bareechuu toon ta'iini katamaan bareechuun sirrii miti jechuu kootii miti sirriidha garuu katamaa bareechuurra har'a nyaachuutu dursa har'a nyaadheen bulle yoo ta'e har'a waanan kaffaladhee mana kiraayii kaffaladhee hin bulu yoo ta'e waanan nyaadhu hin qabu yoo ta'e maallaa godhaanii jakootiin ilaalee maallaa godha waanan nyaadhu dhabeen jira waanan dhuguu dhabeen jira du'uurran jira uffata gaarii waanan uffadhee deemuun fakkaadha maleeti keessi koo baay'ee miidhameera siin jechaa jira uummanni kanaafi gadi bu'iitii nu ilaali jechaa jira uummanni kanaafi tukuratii nuuf kenna tokko kanaadha lammaffaan immooti asii arsii irratti kan ta'aa jiru rasaasni keessan haadha keessanitti dhuka'uu malee faannotti dhuka'uun beeku aangoon keessan haadha keessan hidhuu haadha keessan tumuu haadha keessan sabsabaa baasu haadha keessan guyaan birri irraa guruu malee diinatti dhuka'uun beeku maali siyaasni fokkataan harmee teessanitti geggeessitan ila ana kana yaachisu oromoo minilik fixuu dadhabe kakadhee isinitti hima wallaahi abbaan feetana jaaladhu abbaan feetana jibbu enee miyyeen wanni an kakadhee isinitti himu abbama feete ta'i wanni an kakadhee isitti himu jechuudha kakadhee wanni asitti himaa inni hundi kee viidiyoo kana sheer godhi namni 1,000 as jirtu kun sheer godhi kompileekii godhi jazba as jala jettee dhugaa kee jette dhuydee qofinati. Obboleessumatu obboleessa deebisee ajjeesaa jira. Inni kun immoo taargeetiin isaa maalidha yoo jettanii Oromoonumti Oromoo akka ajjeesu Oromoonumti Oromoo akka jibbu deebiseetuma xilaata akka walitti ta'u warreen sooshaal miidiyaa irra jirtan kan akka raachee fa'ii kan akka baay'een keessan jirtu warreen harka Oromoo irraa nyaattanii dhugdanii deebistanii Oromoo gantan wanti kun haa dhaabbatu maaliif jettanii dubbanne attoo ta'e isinuu jarreen kanarraa warra jarreen kana hajjeeseen hadda isin baafnee isin ilaalu isinis akkasuma tokkuma isin wanti kun dhaabbachuu qaba jettanii maaliif hin dubbanne baatanii kan du'u obboleessa kee miti kan du'u haadha kee miti kan du'u abbaa kee miti maal jechuu keeti
baatee wanti kun dhaabbachuu qaba jettee maaliif hin dubbanne? Birriidhuma sabasabuu qofaa sanachirra fiigdanii. Duuti haadha kee, duuti abbaa kee, duuti obboleessa kee homaa sitti hin dhaga'amu. Waaqayyoon eenyu keessan laphee keessan siniif haa deebisu jenna malee waan biraa maal jenna. Inni kunis mootummaan waan kanaa nu dhaabuu qaba jenna. Warreen immoo uummata keenya ajjeeftanii, haadha keenya ajjeeftanii, abbaa keenya ajjeeftanii, obbolaa keenya ajjeeftanii sababa amantiitiin dawoo godhattanii akkas gootanii maal jechuudha kun? Haadha ofii ajjeesuun, abbaa ofii ajjeesuun, obbolaa ofii ajjeesuun sirriidha. Isinumatti sirrii ta'ee isinitti dhaga'ama. Waaqayyoon isa kanan jaalata. In jaalatu Waaqayyoon isinitti hin fakkaati. Dhiisa, dhaabaa. Waaqayyoon sodaadhaa. Nama toon ta'in Waaqayyoon sodaadhaa. Waaqayyo Waaqa sin uume sodaadhaa. Har'a ajjeeftee atis boru ni duuta. Boru ibidda bara baraatu si eeggata. Kanaafuu obboleessa keenya ajjeesi. Dhiisi. Dhaabi Waaqayyoon sodaadhaa. እኔ አስተማሪ ነኝ፣ አንተ ተማሪ ነህ። ልጁ ያንተ አይደለም፣ ካንተ አይደለም ያረገዝኩት። አንተ ማስረገዝ አትችልም። የራሴ ልጅ እኮ ነው ትጂዬ። ልጅ ያመጣሽ እሺ፣ ልጅ በጭቃ የሚጠፈጠፍ ይመስላል እንዴ? አንተ ማስረገዝ አትችልም። ህፃን ልጅ ነው ደግሞ ራሱ። እሷ ከሷ ጋር በማድረሳት እኔን ፍራሽን ያስተኛችኝ እሷ አልጋ ላይ ነበር የተኛችው ማለት ነው። በቃ እኔ አላስቻለኝም፣ አልቻልኩም። ምን ልበልሽ? እሷ አልጋ ላይ ተኛች፣ እኔ ፍራሽ ላይ ነበር የተኛሁት። ወጥቼ ተኛሁ አልጋ ላይ። አንድ ላይ እንዳደራችሁ የነገረኝ አድራችኋል አይደል? አንድ ላይ አድረናል የሚልሽ ነገርም ተፈጥሯል። እሺ፣ ግን ስህተት ነው። በቃ ይሄ ስህተት ስለሆነ በቃ ለተሰማው ነገር ይቅርታ። ደግሞ ስታስቢው አሁን ይሄ አንድ ፍሬ ልጅ እኔን የሚያስረግዝ ይመስልሻል? ያረገሽው ባንቺን በኔም ፈቃደኝነት ነው። ለምን አንደኛ አንኖርም? ለምን መለያየቱን መረጥሽ ብዬ በቃ አልቅሽ መንገድ የሚተላለፍ ሰው ራሱ ጉድ እስኪ ድረስ ለምን እሷ ግን በቃ እምቢ አለች። ምን ላድርግ? እምቢ አለች። እኔ አስተማሪ ነኝ፣ አንተ ተማሪ ነህ አይደል? ልጁ ያንተ አይደለም፣ ካንተ አይደለም ያረገዝኩት። አንተ ማስረገዝ አትችልም። የራሴ ልጅ እኮ ነው ትጂዬ። ልጅ ያመጣሽ እሺ፣ ልጅ በጭቃ የሚጠፈጠፍ ይመስላል እንዴ? አንተ ማስረገዝ አትችልም። ህፃን ልጅ akkuma agartaniidha. Maal jechaa ture afaan Amaariffaatiin mucaan kunii kan kootii garaa keessa kan jiru kan kootiidha jedha. Mucaan kunii waggaan isaa meeqaadha? Waggaan isaa waggaa 12 akkas hin darbu jedhee yaada. Isin immoo gara waggaa 40 akkas minaamin taate waggaa sanaa ol taate. Kanumayyuu baastaniitii sooshaal miidiyaa irratti gadhiistu. Uummanni maal irraa baratuuf, dhaloonni maal irraa baratuuf kana kan gootan? Indee maal jechuu keessani kun sirriidha? Galatooma yaada keessan immoo koomentii irratti naa barreessaa. Sooshaal miidiyaa irratti kan naanna'u immoo kan kanaan dura kan kana booda immoo isiniif dhiyeessaa. Akkasumattiin yaada keenya waliin mari'annaa. Galatoomaa sabiskiraayib gochuu, laayik gochuu, sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa, baay'een